tole. Namicha san dafiitii ammaan tana makiinaa kiyya keessaa baasi. Tole ammaan tana dafi. Dafi ammaan tana siin jedhee bara dafi riippoortii naaf deebisi dafi. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا ربي عبادات سفقون نرى قبل صدقات نرى جالد صوما في صلاة نرى قبل. يا الله يا ربي رمضان بردر بتكيسسون كان اتين خيري سبرا أرقن. يا ربي نفتاسس. يا الله يا ربي رمضان الفجرون اللي اتين نجه عافية gammachuudhaan kan isa keessa rakkataa gargaaru kan isa keessa yatiima gargaaru kan isa keessa miskiina gargaaru yaa rabbi nu taasis yaa allah allahumma salli ala muhammad. عبد الرحمن يه أكم نجاونتي نجاول الحمد لله. مال صلاة جرت مسجد الصلاة نفتي أنا يوم مرة يوم أنا كانت تقولوا أتواي مسألة أنا تياسوستا يا تنافكر لهم بيتو ها جزء مرة يوم أنا تقول صلاتي أكم كنا مالين بيتو يا تنافكر لهم بيتو هجرة فجرة من أركان جرتو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جدي أنا ما قنفتها جرتا أكو أنا شيطانتي أنا ما قنفتها جرتا مناسيبه هيدي موري مناسيبه سنتو سيقام مجيسا أكنا أنا كسي نفني ديري تنيا تنافكين ديري هلو نمجي سمكينا كي سماستي هاكا ماما اللي في باس نمجي وجيكي يا بلي ساجرة سنجري بر دفيتي يا مانتا نباسي ملكا سن اللي رافوك سيف قلي دفي طول أبا عبد الرحمن مالي في نيامتي أنا هلا تتجرت كنا تنتولي عبادة رتلي أتغفلك أبدا توبت لوتين قلبي قلقلون قرر ربي تدبي هل كان يقول دنيا مفانا فيد هما أبو آن انجر نياتا نجل قدي كيتي دعوان الجل قبدي
dadhabina wayii waan sirriitti argee jiruuf. Dadhabina maali? Dadhabina imaana Ramadaan illee gahaa jira. Qadaa bara dheengaddaa sirra jirullee soomiitiin ofirraa buusi. Duniyaa qabnu keessaa miskiinaa haa sadaqannu, yatiimaa haa sadaqannu, rakkataa haa gargaarru, beelaa haa nyaachifnu, haa sadaqannuume. Duniyaa keenya keessaa rakkataa miskiina beelaa haa sadaqannu haa nyaachifnu jette. Haa nyaachifnu maa jaalala rabbi irra dabalanna malee maali? Dhugaadha jaalala rabbi irra dabalan. Nullee rabbi irraa arganneemi jarrillee rabbiin haa gaafatan maal goonaree? Maa yoo rabbi matu nu kenne malee duniyaa qabnullee maa ofumaa finne? Ati duraa waan ofii jettu malee waan an jedhu eessaa dhageetta? Kana booda mana kana keessatti waan qabeenyi kiyyaa dubbattee haasoftee anaaf situ mana kana keessa waliin jiran sitti himee jira. Bismillah yaa Rabbi qajeeluma harkaan kee jirtu yaa Rabbi qajeeluma qalbii isaa keessa na darbi yaa Allah. Obboleessoo caammaa isin haa qulqulleessu isin jalaa xuraa'ee jira. Obboleessoo caammaa isin haa qulqulleessu isin jalaa xuraa'ee jira. Obboleessoo caammaa isin haa qulqulleessu isin jalaa xuraa'ee jira. Miica rakkoon qabu. Isinii qulqulleessa. Masyaallah, maqaan keenyudha. Maqaan kiyya moo? Maaliif na gaafatte garuu? Beekuu barbaadeeti bar. Maqaan kiyya Mus'ab naan jedhan. Masyaallah, maqaa bareedduu qabda bar. Dalagaan akkamii? Dalagaan bareeda alhamdulillah. Maallaqa ni argatta? Ni argadha. Maallaqa argatte kana immoo akkam gootame? Maatii kiyyaan gargaara. Obboleessa kiyya mana barumsaatiif barataa. Isaa fa'aa qalama bitaaf. Maatii barumsaan barattu? An guyyaa tokko ni baradha. Guyyaa tokko dalagaa dalaga. Masyaallah, hedduu namatti tola. Maallaqa dalagdu nadaa maatii kan kee gargaartu ofillee hin gargaartu? Ni gargaara. Waan namatti tolu. Amma maatii hin barattu mana salaata irratti si rakkisu yeroon kun? Na rakkisu. Yeroo salaanni kee kan dalagaa kanaa si dhiise masgiida deema. Masyaallah, jabaadhu. Haala gaariirra jirta jabaadhu guddaa. Tole galatoomaa. Gaheera jira. Ni ifadhaa. Waa mutii maallaqa? Tole. Obboleessoo deebii qabdanii. Lakkisi muraatu biratti qabadhu. Tole galatoomaa hedduu galatoomaa. Maasha Allah alhamdulillah faaruun ka rabbiiti. Maallaa battee na laalta dhufteetiin balbala jalaan mattu. Tola ajoo isin jala bana. Maal eegdaa jirtee? Na dhageetta. Wiitaan galu balbala kana harka takka tuqnaan na jalaa banuu dhabnaan sitti himee jira sin dhiisu. Ani waa wardiyaa ta'eef akkana na tuffatami. Hajoo caammaa isin haa qulqulleessu isin jalaa xuraa'ee jira.
maatiin qulqulleessu? Sirriitti ni qulqulleessitaa? Rakkoon qabu isinii qulqulleessu. Bareechitee ni qulqulleessitaa? Isinii qulqulleessu. Reefi qulqulleessitaa? Wallam. Hello? Walaikum salam. Maalin dhaabbiru? Maal? Akkamitti? Maaliin gidduma kana sirreessine? 300 baasee sirreessine? Akkamitti akkanadha? Dhiisii dhufan eegi. Hajoo geesse. Geessee? Akkanatti kopheen qulqulleeffama? Hajoo qulqulleessee bar. Akkanatti qulqulleessa? Akkanatti? Akkana qulqulleessa? Hajoo Qulqulleeffama? hajoo qulqulleessee bar irra isinii deebisa. Irra isinii deebisa. akkana qulqulleessitee barii fudhachuuf Tole irra isinii deebisa hajoo. timee jira. Hello? Faabrikaan meeshaan isaa gubatee hagamitti gubate? Maaliin gadda kana haarootti hin jirre? Akkamitti gubate sinnanii bar? Dhiisii dhufaa na eeggadu. Hajoo birrii naan kenninee bar. Akkanatti qulqulleessitee si kenna birrii. Hajoo qulqulleessee bar. Akkanatti qulqulleeffama kopheen. Timee jira. A'uudhu billah. Namichi filan maraateera. Kuni sila kami ka sa'aatii kanaan natti bilbilu. Raddaateedha eenyuma kun. Waalaikum salam. Irraa fuutee? Meeqa irraa naa fuute? 100 bareeda. Dafiitii am waan irraa fuute kana dafiitiin baankii naaf galchisiif galee diinaari cabduun takka akka keessatti haftuun barbaadu. Dafi waan irraa oolte immoo riippoortii naaf deebisi. Dafi siin jedhee bar dafi. Kuni sila kami kanatti bilbilu. Hello? Maal? Hagamitti? Maaliin gidduma kanatti hin jijjiirre? 300 baasee jijjiiree bar. Ati maal eddee yoo kanan eegini maal edde siin jedhee bar. Na deebisteetu bilbiliin siif galee? Nambadee. Qabeenki baasii malee galiin kan jira. Nambadee. Maal nagaani? Nagaa maaltu jira jetteeti? Maal taati sil? Ani wantuma ta'e iyyuuf hin beeku. Maaltu dhalate sil? Dheengadduma tana makiinaa 300 baasee motora isaa haaroo itti jijjiirre hadha konoon gubatee jedhanii itti himan. Garasiillee faabrikaan motorri isaa gubatee dhumate naan jedhan. Qabeen kiyya baasii malee galiin kan jirre maal? Qabeen kiyya abaarsoo hiiqamoo akkam? Rabbiin maal godha? Rabbiin akkanatti naazabu. Rabbiin maal godha? Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Ati rabbiin hin komatini. Rabbiin ilma namaa miidha. Ilma namaatitu ufumaaf miidha. Rabbiin hin komatini. Kun martuu dallansuu rabbiiti.
si gorsaa ture ati garuu na dhagahuu diddee akkanatti duniyaa faana fidda. Duniyaa faana halkanii guyyaa ima fidda. Duniyaa faana fidda. Homaa baasii malee galiin hin jiru. Rakkataa haa sadaqannu, miskiina haa gargaarru, yatiima haa gargaarru, beelaa haa nyaachifnu jedhee sitti himaa ture. Ati garuu gorsa kiyya dhagahuu diddee duniyaa faana deemaa turte. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam waan jedhan sadaqaan balaa namarraa dhorkiti jedhan. Kanaafuu haa sadaqannu. Kunoo sadaqaan guyyaa akkanaa balaa namarraa deebifti. Haa sadaqannu jedhee sitti himaa ture. Haa sadaqannu. Dhugaa jette. Anatu gorsa kan kee fudhachuu dide. Anatu daangaa Rabbii tarkaanfate. Anatu qabeenya Rabbi naaf kenne. Akka waan ofii godhee isiin ittiin of boone. Anumatu daangaa Rabbii tarkaanfate. Anumatu ufumaaf miidhe. Anumatu ufumaaf zallame. Kun martuu sabuumaa dadhabina imaana kiyyaatiif. Yaa Rabbi araara kan kee. يا ربي أنا تدارجا دانجا كي تركافتي يا الله يا ربي أرارك كي نترجو يا رب أمامي وضعت روتين صلاة روتين دعائي كرت ربي إنما فأواتا دعاكيت أما وضعت روتين صلاة دعائي ربي كي يكرتنا يوكنا ربي نلي نفوان أواتشو رندوف ربي كي يكرتنا الحمد لله رب العالمين فارم كان كيتي يا رب بقى قلبي سك أجل من دربتي يا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. أنا اللي كاتين دراتي في الدوس من إزرائيل فما نقول الحمد لله فارون تكفى كربيت كثير ناك أجرت يفهم سيق أجر تولي هندي بيا أمان تنا بيا دفع. الحمد لله رب العالمين فارون كان كيتي يا الله بقناك أجلتي
Obboleessa kiyyaa anatu akkaataa kana taatu si godhe dhiifama naa godhe hedduu si xaarsee jira hedduu si miidhee jira obboleessi kiyya dhiifama naa godhe anatu akkaataa kana taatu si godhe nan sodaatiin anillee sirriitti si kunuunsa obboleessi kiyya homaan sodaatiin ishee. Hadda maaltu irraa galee jennaan dhiifama na gaafadhe. Maasha Allah. Obboleessi kiyya rifatiin anatu haala kanaan si ga'e. Dangadda waan miira aarii keessa tureef obboleessi kiyya akkasii godhe dhiifama naa godhe hedduu si miidhee jira hedduu si aarsee jira hedduu si zallamee jira. Tole haajiyoo anillee dhiifama isinii godhee jiru. Maasha Allah. Ilaalaal mallaqni tun haa dangadda kophee kiyya naa qulqulleessiteeti. Hodhu Tole. inni tun ammoo inni tun waan laaqana ittiin nyaadhu hedduu si miidhee jira obboleessi kiyya dhiifama naa godhite. Tole haajiyoo dhiifama sii godheera anillee. Tole. Haajiyoo isinillee hin badinaa. Tole hin badu. Dhufis yaara inshaallah atillee dalagaan keerratti jabaadhuuti dalagadhu ishii. Tole galatooma. الحمد لله رب العالمين ما شاء الله